maaliif wal jibbina? Jireenya biyya lafaa dhuunfannee irra nafu. Tarii har'a yookaan bor kan wal biraa dhabamnu. Miidhamaan jala goree miidhaan gubbaatti nafu. Hunduu dabareen deemee kan biyyee jala rafu. Qabeenyi nuti har'a irratti wal takaallu kan bor namni biraa dhuunfatee nurraa dhaalu. Aangoof taayitaan keenya kan ittiin wal roorrifne Faraa'ooniin addunyaa kanarratti nan bifne. Sanyiin adiif gurraachi kan balbalaan wal hirru, kan qomoon qomoo irratti qoreedhaan mana jaarru, takkaa eenyuun fayyadee dirra dachiitti hambisee itti larii fi naazii conqolaasee gombise. Beekumsi tarii har'aa tokko tokko caalchisu, isa jechaaf jechamaan gama gamana dhaansisu. Silaa ogeessa fayyaa saayinsistii tiksa. Martuu ergizee yeroo ta'e maaltu wal nu jibbisiisa? Qooda keetti hin darbu atis kee jiraatta. Maaliif binoonsomtee ana foon kee nyaatta? Ilaame umurii keenya xinnoo nun geenye jaalalaafuu hin balleessinu jibbaan yaa namaa nutti haafu.